San jechuudha. Walaa yuqbalu minhaa ka isii irraa hin fuudhamne adlun jechuun wanni isiin ifiin furte bakka bu'aa ifii gootee tan itti kennite guyyaa lubbuu irraa hin fuudhamne jechuma. Guyyaa ilmoon abbaa irraa kafaltee jannata naquu hin dandeenye. Guyyaa abbaan ifirraa kafalee jannata if naquu hin dandeenye san jechuudha. Walaa tanfa'uhaa shafaa'atun kani manguddummaan isiidhaaf homaa hin goone. Walaa hum yunsaruun guyyaan dirmatamne san sodaadhaa jeeyya. Saniifuu guyyaan sun guyyaa jabaadha. Guyyaa san sodaadhaa yaa ilmaan Yaaquub jee. Karaa malee hin deeminaadhaatiya. Godhii warra keessanii godhamte yookii qaceelloon warri keessan qaceele sun isiniif humaa hin godhu. Jallinni warri keessan jallate isin irratti miidhaa fiduu hin danda'u jechuudha. Saniifuu guyyaan sun guyyaa nafsii nafsii, guyyaa namuu tiyyumaa na haa baasu je'ee ori'u, guyyaa sabummaadhaan namni wal hin furre, guyyaa abbummaa fi ilmummaadhaan.